Ashama harka fuunee kabajamtoota fi jaalatamtoota Oro Entertainment jalatti argamtan hunduma keessaniifuu nageenyi rabbii guddaa bakkuma jirtanitti sinaa qabu isin jecha akkami nagaan keessan fayyaa jirtu jajjabaattu isin jedha. Ani qaxaleen keessan arras prankii ajaa'ibaa tokko nama ajaa'ibaa irratti isin qabadhee dhufa yoo inni alaa kaasee silkeen alaa kaasan wajjin haasoo ta'e nama wajjin tura Doktor Aslii maal akkana jedhamu dammooti nu wajjin dhageeffanna silkii irratti dhaha. Doktor silkii isaa sirraa qabachuu dandeessan laala. استمتع بالخدمات وعروض الاتصالات مجانا. اه. Halo. الو اه. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام. Doktor akkami? نجاة. Jirta jajjabaattaa? بلاتي. Maa silkii nama laan kaastanii silkii isin irra bilbilaa inni sirra cafaqee cafaqee cafaqeen kaastanii maa? ايه. Ana Mustishaa maaliiti? مايت. Ana Mustishaa maaliiti? مش Hin beekne? مش هنجاي. Ok, shamma waan ajaa'ibaatiif dhimma hamaa wayiitiif isin irratti bilbilee beeyte. Mana hojii jirtan moo eessirtan? لك. Eessirtan ree amma hojii hatamaa wayiitiif baay'ee waan isinummaan na ajjeeftaniitiin akkana awwaaltan barbaada beeytanii. ما يجب. In salphadhe doktora in salphadhe. نسأل وقتين. In salphadhe dhugaa rabbii in salphadhe takka waan ofirratti hin argine ofirratti arge. ما بريك بلاتي لو بلاش. Birri qabbanaa maal osoo birri qabbanaa taate bareeda maal birri qabbanaa osoo na dhorgatanii bareeda waan hin taane waan ta'eef mee ammoo na deemuu hin dandeenye yoo garuma doktora kanarraa waaqiin argadhe jedheeti beeyta. اي. Sababa saniitiif amma lakkoofsa keessa namarraa barbaadeen isinatti dawwaluudhaaf dhimmame. ما عندي الان. Amma wanni kun akka isin birallee bahuun barbaadama nam tokkotti illee hin himne waan ta'eef ani mistira kana dammooti noo osoo akkanumatti macallisee wayya jechuullee fi wanni kun rakkoodha. Dammooti nu mucattiin abbaa tana bira jirtullee yoo na bira deemtellee maqaa na balleessitee salphadhe. كون سالان دو سالا في تده يعني وما لك. Amma kolfa qabaadee doktor waan kanaaf isin wanni isin barattanii ta'eef uummata keessan tajaajiluuf malee rakkoo uummanni isinitti himatte kolfuun furmaata akka taate. Jechuun bar kolma osoo hin taane Oromootu yoo ammaayiku dhukkubni saalaan dhufe saala fixatee jedhee beektaa amma fakkeenyaaf dhukkubni qaama saalaa kana yoo dhufe argitee furmaanni kama yoo kan qullaan deemne namatti hin argisiifne amma uffata waan nama qullaan deemne kana dirqama doktoratti agarsiifatte amma fakkeenyaaf dhukkuba akka kintaarotii kana yoo fudhatte argitee hudduu qullaa mana keessa hin deemta mana keessa uffattee deemtani. Maal osoo kintaarotii taate. Kanaaf dhukkubni saala dhufe saala fixatee jira beektaa amma dalga akkas ta'ee akkana ta'ee salphatee jiruufi waan danda'u yoo taate si bira dhaabbadha baa inni jechuu barbaade kolfaan. Amma kana isinillee namatti nan himinaa jedha amma waan kana dammooti nu isinillee bakka nama guddaadha nama kana nama dandeettillee waa hedduudhaan qabu nama Oromoo gargaaraa ture nama ammas ganaa gargaaraa jiru waan ta'eef lafaa ol dhufaa kenna waan taataniif isinitti madde beeytanii amma sodaachaa mucattiin amma akka nan dhageenye sagalee teessanillee xiqqoo so'anii gootanii anillee xiyya qaqqabee isinii wajjin haasaa jira beeytanii. Waa jechuun itti ulfeessite. Nu osoo ulfeesse bareeda maal nama mucattii waan san qabdi fudhachuma dadhabeeyyuu. Akkam. Na dide boo na dide. Ayneetinaa qabdi. Doktor maa kolftan siisin? Lakkee maa akkamiin jedhina durbummaa qabdi. Maal yooma meeshaan naa ka'eetiin yookiin dammootiin wanni ta'e dubrummaa qabaachuuf qabaachuu isa addaan beekamire. Okay tanumarratti jedhee moo tabiraa jedhe hundumarratti. Tanuma irratti na dide boo. Tabiraa jedhatti hin dalagaami. Duraan. Bakka ati warra irra dalagu sanitti deebi'i tana eebbisii gadhiisi qaba. Tole ishii tana akkam godhe ishii tana akkam godhe amma maqaan na badeera tana akkam godhe isheen yookiin dammootiin wanni kun doktorri waqiila gochuu hin danda'a yoo ta'eef ammoo osoo haga intaltu maqaa na biraa deemtee maqaa na hin balleessineef osoo ammoo na dandamtanii bareeda. Ati sammuun kee dhiphataa isii wajjin jiraachuudha isii itti dhiiftee ta irratti meeshaan kee irratti dalagu wajjin jiraachuu si wayyaa. Laam amma osoo na wajjin teette bareeda gara nama na wajjin taa'u miti akkuma chiikitti dhufteeti barsiin. Akkuma chiikitti wajjin jiraanna jedheeti. Akka chiifitti sun haraama waan dalaguu hedduu si dide jaartii haraaraan ta'in nikaan qabaatin haraama bakka si dide alhamdulillah jettu ati maal godhe? Laa yoo si qabaatte illee chumarraan fuudhuufi kaa maali doktor, akkamitti akkana itti rarreessi? Maqaan na ballee, maqaan na badu wayyaa ishii, maqaan nama baduu irraa mataan baduu wayyaa jettiin Oromoon. Maati waan nyaatanii waan dhugan jaartii kakkammaltee fuudhu. Shari'aa keessa jira, laali dura wajjin jiraatu fuudhu ka jettu. Amma sun duraani beektanii, sa'aatii ammaa kanatti namooti nuu haraama jettiyyuu manni tokko tokko yoo osoo laaliin fuudhan. Wal jarawanii. Eh? Bakka anama wani si gochuu danda'u. Eh? Tokkoffaa karaa haraamatti sin ergu, intaloon eega fayyadamuma wajjin jiraachuu barbaadde dhiisi. Eh? Lammaffaa mootuu yoo intaloo jaartii nikaa taate laalleettiniin dawaa si katabna, fidhi kootu, ati ishiillee fidhi kootu si lamaan. Doktor, qaldir jirtanii miti isin intala yoo fide hoo achi booda ana biratti yaaltamoo narraa kilaasii kophaatti yaaltanisi? Intala fidhi kootu, anatu si jarraba, yoo kiyyallee dide intaloo rakkoo qabdi. Achi duuba erga itti jarrabdan deebi'eetiin duubni yoo intaloo rakkoo qabaattee rakkoon sun irraa baate deebi'ee fuudhan tala sanaan taatin dur jarrabde jechuudha. Homaa rakkoon qabu, homaa nuti doktorummaa fooranna malee waa haraama dalaguma waa jaartii ta'e jechuudha. Fayyaa keeti. Walla si wajjin haasota dhabinoo kolsiiftamee ta'anii maqalladda bakka. Amma piraanki. Akkasuma kaa'uma godhadhu, akkasii mee amma ani dhageenne tokkoffaa seera ina silaa qabdu darbee darbee duraan biyyatti hin dhagaa. Kaayiroo kana keessa dhageenne. Kanaaf eega kabiraa itti dalagee isin dide hin fiddaa, anillee sii jarrabaa, yoo kiyyallee mootu itti dalagme namichi rakkoo qabdi deemtee rabbi haa eebbiftee kabiraa shanan jira. Maal jarrabdaa miti, amma piraankii taatee jirta jedhi. Abboo salphatti. Akkasitti piraankii taatee jirta. تختار النظام اللي يناسبك وتستمتع بخدمات وعروض اتصالات مجانا. Hin kaastu maa? Hin kaasu bakka. Hin kaasu. Itti dawwalla yeroo maal feeta? Laazima wanta jechuu qaba. Kaasuu dideera. Isaa qaba. Akkamitti taaree sababni nagaa wanta irratti mana jecha viidiyoon kee wanta ta'a. Laazima jecha coobinni deebi'eetiniin maashii malee. يناسبك وتستمتع بخدمات وعروض Didi silkii kaasuu didi doktor aaranii. Allah. Ayya. Silkii hazuuranii akkasitti bakka silkii aan aaran fakkaata. Akkasii uummata kiyya qashtii fi jaallatamoo, doktor Asliin silkii narratti cufatanii jiranii, silkii natti aaranii jiran waan ta'eef, amma ganaa isas asuma isinin jedhu natti aaree jira waan ta'eef, isa birallee deemee ganaa araarfadhaa, yoo inni na araaramuu dides akka nu araarsan isin jechuun jaaladha. Obboleeyyan kiyya qashtii fi jajjaalatamoo isinin jechuun jaaladha. Doktorri aaranii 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 sammuu fachiisuu barbaadu, silkii yeroo lama raddeebisee inni jalaa kaasuu didanii, mee amma maal akka ta'e hin beekne, maal akkanatti aaranii, garuu wantichillee waan piraankiidhaan jennaaniin salphataa jedhee narra cufatee jira. Amma hundaafii akkasiin anaaf isa walitti araarsan abdii qabaa isin jechuu barbaade. Akkas isaan aarsurra isaa waan aarsuuf nama uummachiisa na fakkaate, cubbuu isaan na fakkaate. Akkasii mee mucaan kun hagam takka. Nan yookiin araarfachuu kan koo yeroo an deemutti maal akka nan jedhuu fi maal akka inni jala qabutti hin beeku. Garuu deemittiin araarfachuun dirqama natti ta'ee bakka inni yeroo barbaadetti jechuudha. Silkii irratti yoo bilbilin kaasu amma. Ofirraayyuu hidhuun oduu waan ta'eef. Akkasii isin jedha uummata kiyya qaqashtii fi jajjaalatamoo du'aa nuuf godha akkanaaf innis araaramneetiniin wajjumaan kolfinuu isin jechuun jaaladha. Akkasi viidiyoon kun dammootni yoo isinitti tole like, share, subscribe gochuudhaan na hordofaa isin jedha. Nama akka isaanii ammas akka isiniif fidu yoo barbaaddan koomentii alatti nama biraas nuu dabalii nama akka isaanii.